Obboleessi Abreesh dhufee Ruutaadhaan lolee akkamittiin akkana gootanii isin lachuu badii qabdanii kanaafuu immoo isin lachuu badii keessanirraa deebitanii daa'ima keessaniif yaaddanii too daa'ima keessan waliin guddifachuu qabdu isin akka barbaaddan jiraachuu dandeessanii garuu immoo daa'imti keessan sin jidduutti miidhamaa maaliifi daa'ima kichuu kana itti taphattanii innis as kenni sin jedha atis as kenni jettaanii kanaafuu daa'imti keessanii iddoo kanatti miidhamaa kanaaf waliigalaatii daa'ima keessan guddifadhaa akkana ta'uun maaliif sin barbaachise jaalalli sin gidduu jira garuu mooyituu anatu caaladha kan sin agarsiisaa jirtanii anatu caalaa kana dhiisatii kan caaluu jaalala waan ta'eef jaalala walitti agarsiisatii waliin jiraadhaa nuyi kaffeenuu kanaadha maatiin hunduu akkasi jaallatu hin beektaa maatii guutus si jaallannaa tokko nama san keessaa tokko anaadha kanaafuu mooyituu akkasiin gammaddanii waliin jiraattan nan jaalladha Abreesh baay'een jaalladha sis akkasuma baay'ee si jaalladha kanaafuu mooyituu osoo gammachuu daa'ima keessaniitii fi osoo bootaa qabaattanii dasna jedha haa jedheen jechuudha nageenya irraffan nageenyi fi jaalalli waaqayyo siniif haa ta'uu anis obboleettiin keessaan nagaa fayyaa kootii bakka jirtanitti nagaa fayyaanaaf ta'an isiniin jedha annaa har'a buzeeni kan isheen dhuftee kan ishee fidattee dhuftellee obboleessa koo keenya jetteeti kan ishee fiddee dhuftee isa kana nama kana sintana duratti argitanii hin beeytanii garuu mooyituu Ruutaa fi Abreeshii kana laalee ka obsuu dadhabee garuu gara keessatiin illee naasofsiisaa garuu har'aa qaamaniin arga waan jedheefi akka inni qaaman arguuf immoo ani immoo kaameraa koo qopheeffadheen eegaa jira innis ni dhufa garuu immoo inni dhufu kuni isin argitanii hin beeytanii gara social miidiyaatti bahee hin beeku kanaafuu immoo gara keessatiin garuu ni haasofsiisaa gara bilbilaan jechuudha annaa qaaman argeetillee waan hin beeyneef qaaman nan haasofsiisa waan jedheefi kananii kaameraa kaa'ee isa eegaa jiru kanaafuu obboleessa keenya kana duratti dhufeen beeku utusuu kiyyaatti naa gadi jechuu isheeti bakka annaa kanaafuyyuu obboleessa dhugaas ta'uu baachuu danda'a beekasen fira akkasii durboota minaamin kun akkas bakka obboleewwan jedhama sinii galeemi annaa obboleessa dhugaatii soo ta'e rakkoo hin qabu jechuun obboleessa isaanii ta'ee ga'oonaa kaameraan dhokatu jedhee waan yaadeefi annaa yoo achi keessatti illee waa dubbattee naala dabarteen beeku jechuun hojii wajjin dhaggeeffata maal jedha waan ta'eefi annaa kanaafuu innillee waan jedhuun ni qaba kanaafuu Ruutishaa siyaameen jira isheenis ni dhufti waan hundaayyuu kan waliin laallu ta'a jettee agarsiisu osoo isaan akkasiin haasa'aa jiranuu dhufe jechuudha obboleessi isaanii jechuudha inni dhufnaanii nagaa wal gaafatanii booda kaameraa kaayessi eegennaan kaameraa keessan eedee rakkoon qabu shaggaadha jedheeni rakkoon qabu keessanis nan haasofsiisa ture garuu kaameraallee rakkina hin qabu jedheeni anammoo baay'ee dasna jedheetiin jira nama na gargaaruu fi nama waan kana irratti hirmaatoon arguu na gammachiisaa jetteeni buzeeni baga nagaan dhufteetteeni akkasuma wanti isaan gochaa jiran kuni anatu caaladha bakka hilli yookiin jechuun bakka hin jiraami bakka miira aarii keessa galanii afaan oromootiin maal akka jedhamu garuu bakka isuma anatu caaladha xiiqii keessa galanii xiiqii keessa galaniiti jechuudha xiiqii keessa galaniiti kan isaan akkana gochaa jiranii malee dhugaadhanii miti jarri lachuuhi kanaafuu mooyituu wanti kuni jireenya isaaniit irratti dhiibbaa geessisaa isheenis isaan jidduu jaalalatu jira jaalala sanirraanii kan daa'imti argame kun hundi uumame garuu mooyituu jaalala isaanii kana osoo busheessuu baatanii natti tola jedhee oduu akkasiin haasa'aa jiranuu Ruutishaan dhuftee nageenya wal gaafatanii booda garuu Ruutishaa bakka kanatti waan nafsin jechuu barbaadu
uffata akkanaan godhateen sirraan bareedu iftii kiyya. Innaa dhugaa rabbii uffata ishee na dabbareera har'a jechuudha. Uffata illee maaragmaan godhate turte har'a maal akka ishee tuqe hin beeku garuu uffata hin taane uffattee kuni kan nafa ofii duudii qullaadha. Sarbaan qullaadha. Eessatti bichaa godhatte kaa? Innaa uffata kee warroonni akkasitti godhatan kuni uffata sirreessaa እግዚአብሔር. Innaa hin bareedu waan ta'eef jechuudha. Wannuma qaama namaa oksuu fi akkasumas immoo ituu baqa qaama ofii alatti kennanii deemuun maaliif akka nama barbaachise wanta hin miidhagnedha jechuudha. Kan nama miidhagsu uffata ofii seeranoo uffatanidha kan nama miidhagsu. Inni uffata yeroo ishee maaragaan uffattee fi har'a laala. Dhugaa rabbii irraa illee hin bareedne bilaashuma qullaa deemte jechuudha nutti ishaa. Innaa amma kana haasawuun dhufne. Innaa wanti si barbaannee fi wantoota ta'aa jiru kana akkuma arginutti jirra. Wanta miidiyaa gubbaatti waan ta'eef wanta hundaayyuu hin argina. Garuu wanti kun hanga hoomiti kan inni deemu maaliifi wanta hundaa sirreessuu dadhabdanii jennaani wanti hunduu akkuma isin argitanidha. Inni jireenya biraa eegaleera jetteeni. Innaa achumaan buzeen lakkee. Xiiqidha malee xiiqii keessa galee yookiin immoo ituu baqa hin jiraami. Anatu caala san ta'e malee jireenya biraa eegalee miti. Jireenya biraa eegalee osoo hin taane xiiqii keessa. Atis innis xiiqii keessa jirtu. Garuu waan akkanaa kana osoo dhiistanii jetteeni. Innaa ani xiiqii keessa hin jiru isuma dhugaatii jettee yerootti shaanii. Innaa waan akkanaa kun sinirraan eeggamu jedheen jechuudha buleessu. Waan akkanaa sinirraan eeggamu isinii nama baay'ee wal jaallatuu fi sin gidduuttiyuu kan maatii sin jaallateedha. Nama sin lamaan nama wal jaallatudha. Sin lamaan wal jaallatan kana keessattuyyuu nama sixootan kennaa waaqayyo irraa isinii kenname daa'ima argattanii jirtu. Daa'ima keessan immoo gammachuudhaan kunuunsuudhaaf kan barbaachisu isin walii galuu keessanii. Daa'imti tokko haala gaariin kan hin guddannee fi gammachuu kan dhabdu bakka gaa'illi lamaan mana lamaan jarri gaa'ila lamaan waliin dhaabbatan sun yoo nageenya hin qabaatinidha. Garuu immoo isinii akka isaa laaluu osoo hin taane innis immoo akka ishee laaluu osoo hin taane daa'ima laaluu qabani. Likkii miti kan isin laalaa jirtan kuni. Kanaafuu immoo yuutuu osoo gara gaa'ila keessanii deebitanii gaa'illi akkanaa miti. Gaa'illi waan xiqqoo qabatanii deemuu miti. Atis waan xiqqoo qabattee deemuu miti. Innis waan xiqqoo qabatee deemuu miti. Gaa'illi akkanaa miti bu'aa bahii hedduu qaba. Isinii nama wal jaallatee walitti dhufeedha. Garuu immoo xiiqii keessa seentaniiti malee jaalalli isin gidduuyyuu ni jira jedhee yaada. Akkasitti ilaalla. Akkasitti gammanna. Kanaafuu immoo koo jaalala keessanitti deebitanii waliin jiraattanoo jedheeni. Innaa amma dhugaa yoon himetti anaaf Abreshii nama walii farramee. Innaa anaaf Abreshii nama walii farramee hin gahaadha jennee adda baanedha. Amma immoo yuutuu wanti hunduu odoo haala kanaan agarsiisu inni wanti kun xiiqidha jedhee wantoota akkanaa kanaan sirraa jedhee kan hojjetu iyyuu osoo ta'eeti wanni akkasii sila natti hin tolleef immoo ani immoo kana irra darbee fudhachuu hin danda'u. Kan kaleessa san hundaa akka qalbiitti baannee dhufnee kana fudhachuu hin danda'u ani har'a geenye. Waggaa tokko minaa daa'ima kanaa kan ji'a sadiiti kanan garaa qabu. Minaa akkasiin ta'a. Garuu immoo daa'imti dhalatee amma maaltu isaa fidandayyuu malee hanga har'aatitti guyyaa takkaa osoo qoosaa ta'ee osoo mooyituu isaa hilli jedhamu san ta'eeti hangana hin deemu ture jedheeni jetteeni. Innaa kaanii jireenyi inni jalqabee kun jettu kunis isa dhugaa miti kan jalqabe. Garuu immoo isa xiiqisanidha. Kana mooyituu laaluu osoo hin taane jireenya keessan boruutii fi daa'ima keessaniif yaaduu qabdanii kana siniin jedha jennaani. Ani dhugaa dubbachuu fi kana booda Abreshii wajjin akkasinan ta'a jedhee yaadu. Maaliif wanti inni gochaa jiru hanga har'aatitti wanta dhaabbatee miti waan ta'eef fudhachuu hin danda'u jetteeni. Innaa
odooruutti isaan dhufin duraayyuu dubartiidha kan mana sirreessuu gaa'ela sirreessuu danda'u jedhanii haasa'u jechuudha. Innaa sirriidha eeyyeen osoo duruutti isaan ofitti qabdee akkasitti ta'e hagana hin deemu ture gaa'elli isaanii faca'u ture jechuudha. Duruutti isaan illee harkaan tuqinaa itti waan ta'eef gaa'elli isaanii hanga hagana dheeratu ta'e jechuudha. Innaa akkas jedhee yaada namoonni baay'een warqanni citee warqanni samaanaa citee minaamina jettanii yaaduu dandeessanii garuu immoo warqanni samaanaa citee lapheen isaanii addan hin citin malee namni amata 5-6 tureetoo walitti deebi'uun jira jedhanii dubbatan duruutti isaa dura jechuudha. Wantoota dagadhee nama isinii xumuraa irraa annaa kanaafuyyuu yeroo biraa isallee yaada kee erga sirraa fudhannee galatoomii yaada kee waan nuuf qoodde fi እና አብረሽ ብራlee dhaqne yaada isaarraa fudhannaa keetis dhageenye jirra kanaafuu galatoomii waan yaamnee kabajaa nuuf gootee dhufteef jedhaniini እና isinillee dhiifamaa waan jechuun miira akkanaa kanaas itti haasa'eef jetteeni እና akkasitti addaan deddeeman jechuudha akkasi